Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork nagaan keenya kabajaa bakka jirtan maratti sinaa qaqqabu kan daawwachaa jirtan OMN irraa kan isinii dabarsaa jirru qophii keenya faana haqaati. Qophii faana haqaa har'aa wajjin keessummaa qabna. Keessummaan keenya Dr. Eebbisaa Bal'inaa jedhamu haala Oromoo irratti qabsoo uummanni Oromoo gaggeessaa ture. Bara 2018 irratti dhaabanne maal keessa turre waggoottan sadan darban maal fakkaata amma maalirra jirra akkasumas immoo fuuldureen Oromoo maal fakkaata waan jedhuratti marii bal'aa gochuuf deemaa jirra. Haga xumura qophii keenyatti nu waliin turaasiniin jenna. Antasfaayee Aminati ogeessi kaameraa fi teeknikaa Mahadii Juneedii Alii waliin ta'uunis kan isin biraan geenyu ta'a. Kallattiidhumaan gara keessummoota kiyyaatti isin dabarsa. Keessummaan keenya feerraa keenya simattanii stuudiyoo keenya kan Siyaatilitti nu argamu keessaniif guddifnee isin galateeffannaa Dr. Eebbisaa Bal'inaa baga nagaan dhuftan. Isinillee galatooma. So hadda waggoottan hedduudha fi qabsoorra ture keessumaa argaa sirna Minilik jalatti kufee sirna nafxanyaa jalatti kufee waggoota 150 ol keessumaa immoo waggoottan 50 darban qabsoo addaa taasise manni keenya keessumaa immoo waggoottan 27 bara sirna wayyaanee manni keenyatti dhabe qabsoo dhiiga fi qalbisaa waa hedduu manni keenyatti dhangalaasaa irratti hojjetaa turedha. Mee haaluma kana keessatti Oromoo protestiin waggoota 4-5 walitti aansuun bara 2018 jijjiiramni dhufe jedhamuudhaan 2018 irratti waan dhaabbate fakkaata. Mee achirraa kaanee marii goona har'aaf. Meegaan qabsoo manni keenya gochaa tureen 2018 irra dhaabannee bakki irratti dhaabanne sun maal ture? Mee achirraa uummata keenya yaadachiifne achi as immoo maaltu jira waan jedhutti kallattumaan gara sanarratti dabarra. Mee Oromoo protest 2018 maalirraa achirratti dhaabannee ture? Mee haalli 2018 bara sana keessa ture maal fakkaata? Mee nu yaadachiisaa Doktor. Baay'ee gaariidha. Galatooma ammas irra deebi'ee. Yeroo suni yeroo abdii guddaa ture. Bu'aa lola keenya keessumaa lola qeerroo ijoolleen kumaatamaan itti dhumte. Namni kan itti hin reebame mana hidhaa galee mana hidhaatti waan halle ta'e torcharii ta'e lola sanaanii bu'aa yeroo sanaanuu fide. Baay'een keenya itti gammannee turre, baay'een keenya abdiidhaan eeggannee turre, kan shakkii qaban jiru turani. Garuu namoota gurguddaa namoota keenya hayyoota keenya iddoo qabu turan, iddoo waan qabu fakkaatee dhufee ture. Yeroon sun yeroo abdii ture. Waan baay'ee nutti himan afaan keenya akka inni national language ta'u afaan federaalaa akka inni ta'u federaalli akka inni jabaatee itti fufu nagaan akka inni dhufu karaa siyaasaas yoo ta'e karaa ikonoomii akkasumas karaa hawaasaa Oromoon kabajamee iddoo isaa qabatee akka inni deemuti nutti agarsiisanii nutti himanii yeroon sun yeroo abdii ture. Garuu gaa akkuma beektutti yeroo teenyee ilaalaa dhufnu ji'uma yartuu keessatti kufaa dhufee jechuudha. Wanti abdiin keenya suni dhabamaa dhufe. Sanaatti bara 2018 sana yeroo jijjiiramni dhufeera jedhamu keessumaa qabsaa'onni hedduun gara biyyaatti galan adda bilisummaa Oromoollee yeroo gara biyyaatti galee namoonni hedduu akka Jawaar fa'aan yeroo biyya sanatti galanii jijjiirama siyaasaa biyya sana keessatti dhufe keessatti gahee taphachuudhaaf yeroo itti galan ture. Mee sana asitti waggoottan sadan darban kana keessa maaltu raawwatame? Yakki gurguddaan uummata keenya irratti raawwatamee jira. Jijjiiramni jedhame sun toon ta'in karaarra jallatee hafee jira. Waggoottan sadan darban kana bara 2018 haga ammaatti yakka gurguddaa uummata keenya irratti raawwatame tokko tokkoon kaafneellee kan irratti dubbannee xumurru yoo ta'u baate garuu yakki gurguddaan uummata keenya irratti raawwatameera jedhamu maal fa'ime? Mee nu yaadachiisaa akkamitti akka raawwatame haala uummanni keenya waggoottan sadan darban kana keessa darbaa jiru maal fakkaata Doktor? Tole galatoon waan baay'eetu hojjetame kanarratti waan tokko jala murtee akka murtanii akka dhageessaniin barbaada. Jarreeni kan isaan eegalanii Oromoo gargar murmuruu irratti gosaan amantiidhaan qeedhaan
gargar nu qooduu irratti kan isaan hojjetan yeroo dheeraadhaaf atuu hin fagaatin maaltu ta'e abaa'oo irratti duulli godhamuu jalqabe karaa adda addaa jechuun egaa isaan Eertiraatti walii galanii dhufanii waan isaan irratti walii galanii dhufanii akka barbaadametti hojjetamuu hin dandeenye ishee irratti wal qaqqajeeshuudhaaf hojjetanii hin hojjetamne ishee irratti lola baay'eetu ka'e jechuun gargarcituu baay'eetu ta'e atuu hin turin namoonni kanumaan kan ka'e egaa drift yookaan immoo gargar ba'uutu dhufe achi booda iddoon guguddaan Oromiyaatti command post jala gale Gujiin command post jala gale Wallagga command post jala gale amma gaa yeroon akkasini isiniin jedhu waan isin yaadachuu qabdanii isaan Wallagga Gujii jedhanii akkasitti gargar nu baasanii ittiin aangoo qabachuudha kan isaan ittiin irratti eegalan jechaadha. Kan isaan caccabsaa turan yeroos Oromiyaadha. Amma kan hubachuu qabnu kana argite Gujii miti kan isaan rukutuu jalqaban. Kan isaan rukutuu jalqabanii Oromiyaadha. Okay? So command post jala ergi gallee booda waan baay'eetu ta'aa dhufe. Argite ergasiiti Jawaariin illee ajjeesuudhaaf tattaafina godhanii tattaafatan hin taaneef karaa adda addaa ittiin deemuudhaaf yaalan hin taaneef garuu booda keessa immoo akkuma beekamu hacee nu jalaa ajjeesan hacee ajjeesanii ittiin fayyadamanii namoota hayyootota keenya baay'ee nu jalaa qabanii kan nuyi beeknu gaa Jawaar Baqqalaa namoota kaan guguddaa akkasiis garuu kan nuyi immoo hin dhageenye kan nuyi immoo hin beekne kumaatamaan kan lakkaa'aman namoota baay'eetu kanumaan kan ka'e mana hidhaa dararaa mana hidhaa keessa gale. Waan baay'ee dhageenyeerra waa'ee wanta mana hidhaa keessatti ta'aa jiru namoonni akka isaan beela'aa jiran namoonni iddoo dhiphoo taatetti baay'inaan ugguramanii akka isaan rakkatanii yeroo koronaa kana immoo sodaa baay'eetu jira. Mootummaan kun waa'ee namoota kanaa gaarii godheetuun yaadin dhukkuba baay'eedhaaf namoota keenya baay'ee akkasitti saaxilee akka inni koronaa duwwaatu hin ta'in dhukkuba baay'eetu deemuu danda'a beektaa yeroo namni akkasitti walitti ugguramee jiraatu. So namoota keenya baay'eetu akkasitti dhiphate namoota baay'eetu akkasitti rakkate isa immoo darbee waan biyya lafaa irratti ta'ee hin beeknetu ta'e nama mana hidhaa geessuu isaanii dura si'a tokko mana hidhaa dura ta'uun geessin ajjeesanii qalanii waraabessaaf akka isaan laatanillee dhageenyeerra argineerra achi mana hidhaatti nama gashuu duwwaa odoo ta'in mana hidhaadhaa halkan nama baasanii nama ajjeesuu isaanii waanuma normaalii ta'aa dhufe jechuudha achi booda. Namni baay'ee akkasitti sammuudhaanis qaamaanis cabsaa dhufan jechaadha. Wanta ta'e kana gadi fageessinee ilaaluu dandeenya karaa adda addaa argite garuu kan yaaduu qabnu kuni sammuu keenya irratti rakkina hammamii fida yaaddoo hammamii fida ba'aa hammamii fida sammuu keenya irratti warruma teenyee ilaallu irrattiyyuu amma jarreen kuni isa duwwaa otoo hin ta'in namoota loltuu mana keessan keessa jiru jedhanii abbootaa fi haadhota baasanii reebuu halkan fuudhanii karaatti gatuu wanta akkasii warri wayyaanii mataan isaaniillee hin goone kana warri kun akkas gochuu jalqaban namoota baay'eetu akkasitti salphate jechuudha. Isaan egaa namoota duwwaa salphisaa jiru otoo hin ta'in kan isaanii
hojjechaa jiranii Oromoo si salphisaa jirra jechuu isaaniiti. Kan isaan gochaa jiranii nama tokko reebaa jiru, nama tokko hubaa jiru tun ta'in akka jirtutti akka Oromootti tokko tokkoon gargar baasanii si cabsaa jiru, sammuudhaan saayikolojiidhaan si ajjeesaa jiru jechuudha. Isaan kan isaan eegalanii hojii isaan eegalan suni kana ture. Kanaafi gadi fageessinee wanta ta'e baay'ee ilaaluu dandeenya. Amma ergasii namoonni hayyooti keenya kan hidhamanii kan dararamaa jiranii yeroo suura isaanii arginu garaatu nu caba yeroo hundumaa. Amma lafa isaan jiratti illee yeroo hundumaa garaatu nu caba. Garuu lolli isaa lola maalii akka ta'e baruu qabna jechuudha. Warri mana hidhaa keessa jiran maal nuun jedhu isaan jabaataniitu jabaadhaa nuun jedhani. Argite? Eeyyee achi keessa taa'anillee lola guddaa lolaa jiru jechuudha. Warra mootummaa kanaa hundaa caalaa jechuudha. Sabni keenya kana kan inni hubachuu qabu. Namoonni rakkachaa jiranii daggala keessatti rakkachaa jiran, mana hidhaa keessatti rakkachaa jiran, namoonni reebamaa jiranii hin duune. Hafuurri isaanii jabaadha. Har'allee nu jajjabeessaa jira jechuudha. Kana irratti kan hundaa'uu qabnu. Mee kanuma wal qabatee waggoottan 27 kana Oromoon eenyu wajjin wal lolaa ture Dooktar? Eenyu waggaa 27 uummata keenya kana ajjeesaa hidhaa saamaa biirraa godaansisaa ture? Har'a uummanni kun eenyu wajjin wal lolaa ture? Wanti jijjiirame jira uummata kanaaf. Bal'inneetu malaallee eenyu waggaa 27 kan nu ajjeesaa ture TPLF itti quba qabna. Har'a uummata keenya yoo ajjeesaa ture. Garaagarummaan OPDO kaleessa fi garaagarummaan OPDO har'aa maalidha? Har'aa nuyi ilmaan abbaa gadaatee bichuudha maalidha jedhanii yeroo Oromootti gad dhufanii maqaa adda addaa himata hin argina. Kan akkamiin ilaaltu sin? Warri juuntaa jettanii wayyaaniitti quba qabdanii amma si'anaatti qaana'uu qabdu. Qaanii guddaadha kun. Maaliifi kan Oromoo reebe, kan Oromoo cabse, kan Oromoo darare, kan Oromoo hidhe yeroosis okay yes namoonni aangoo irra turan yeroos yartuun Oromootti fayyadamaniitu kan hojjetan. Har'a kan itti caalsisee kana hojjechaa jiru OPDO dhuma. OPDO makaleessaati. Warri makaleessa nu cabsaa, nu reebaa, nu salphisaa turetu har'a immoo itti dabalee itti caalchisee har'a itti caalchisee kunooti dura ta'an isaanii maal nuun jedhe nuyi bal'eessaa kan qabu nuyi teroristiin nu ture kan darare kan nu isin darare nuyi kan dhiifama gaafachuu qabu nuyi amma immoo 360 irra deebisee digirii irra deebisee naanna'ee isa caalchisu isa caalu ta'ee dhufeera amma immoo kanaafi dhiisuu qabu jarreen kun warra wayyaanee kana itti quba qabu isaan galanii dhiifama gaafatan saba isaanii ergii dhiifama gaafatanii booda immoo hin filaman isaan saba isaaniitiin miliyoonii meeqaan filaman okay warri kun hin filaman namni isaan filee qabu hin jiru garuu isaan aangoo barbaacha duwwaadha kan isaan deemanii so sabni keenya jarreen kanarraati bu'aa waan tokko illee hin argan gaaffii tokkitti gaafadha deebii kanaa deebisuudhaaf jarreen kun ergii aangootti dhufaniiti Oromoon maal argate waan tokkitti maal argate Oromoon salphina caala du'a caala gudeedama caala reebamuu caala hidhamuu caala kan nu arganne waan tokko hin jiru Oromoon irratti duulli ka'ee akka yeroo kana jabaatee hin beeku amma warri beektan nutti hima Oromoon akkas hidhamee hin beeku Oromoon akkas reebamee hin beeku Oromoon akkas salphatee hin beeku yeroo baay'ee salphanneerra yeroo baay'ee reebamneerra lolleerra yeroo baay'ee garuu akka yeroo kanaa salphannee hin beeknu kanaafi warra kaanitti quba qabuu dhiisa nu bira jiru warri nu fixaa jiran OPDO dha har'allee. Mee OPDO kana wal qabatee yeroo tokko Jawaar Mohammadis waan fuula Facebook isaa irratti barreesse namoota adda addaa hayyoota adda addaa yeroo dubbifnu OPDO kana waggoottan 27
TPLFitu ergataa ture jedhee yeroo dubbatu kun dhugaadha waan haalamus miti qabatamaadhaan argamaa ture har'a jara kana eenyutu ergataa jira dhuguma OPDO'n kun bilxiginnaa warra har'a jedhaman kun of danda'anii biyya bulchaa jiru akkaataa Oromoon barbaadu ijaaramanii OPDO kan bilxiginnaa Oromiyaa kanatti biyya bulchaa jira jarri kun maaliif ergama jalaa bahuu dadhaban isinitti fakkaata hundeedhuma isaaniitu rakkoo qabaa jennamuu maali dhabii rakkoon jira kana maaliif ergamtuu ta'uu jalaa bahuu dadhaban maaliif uummata keenya ajjeesu maaliif uummata keenya hidhu maaliif uummata keenya dararu ofuma isaanii kana godhumoo dhugumaan nam jara qaama jara kana ergataa jirutu jira isinitti fakkaatamu meekuma waliigalaatti kan akkamiin ilaaltu isin argitee akka saba Oromootti hundumti keenya waan nutti nu gaarii godhee nu galuu qabu tokkotu jira akka sabaatti kaayyoo qabaachuu qabna kaayyoo walijjiin qabaachuu qabna kutaa adda addaa keessa jiraachuu dandeenya garuu kaayyoo walijjiin qabaachuu qabna jarreen kuni kaayyoo isaanii garaa isaanii guuttachuu aangoo argachuu aangoo qabachuu okay xinnoo garaa isaanii keessa waa'ee biyyattii Itoophiyaa jedhamtu kana fayyisuu keessa jiraachuu danda'a keessa jiraachuu mala garuu amma akka arginutti karaa ittiin biyyattii kana fayyisuu danda'an hunduma isaa ce'anii diiganii karaan akka hin lammata deebi'ee karaan akka hin jiraanne godhaa jiru okay kanaafi fedha san akka isaan qaban hin beenu garuu jarreen kuni ajajamtuu taatee uumamte so ajajamtuu ergamtuu jechuudha ergamtuudha nama ishee ergatutu jira aangoo isheen jala argattee waa hojjettee jennaan ergamuudha kan isaan baran ammas kan isaan ergamaa jiran eenyuuf akka nu duwwaadhatu hin ta'in amma addunyaatu beeka har'a kan isaan ergachaa jiru Isaayyaasii fi warra kaabaa dhufu warra nafxanyaati jechuudha warra nafxanyaatu ergachaa jira amma yoo dhuguma gaaffii gaarii tokko gaafattanii ergii jijjiiramni kun dhufeeti hundumaa caalaa kan gaarii godhee deebii baay'ee argate kan aangoo baay'ee argate kan horii baay'ee argate kan lafa baay'ee argate eenyu kan isaan gargaare immoo eenyu kana deebisuu qabdu kana jechuudha warra nafxanyaati jarreen kuni OPDO ma keessayyuu nafxanyootatu baay'atee jira kanaaf isaan warra nafxanyaa tajaajilaa jiru jechuudha kanaaf jarreen kuni ajajamuu barte jarreen kuni waa baachuu barte geggeessuu hin dandeessu vision hin qaban beekta vision mul'ata hin qaban fayyaa ta'e mul'ata hin qaban mul'ati isaanii immoo mul'ata kan hunduma keenya hammatu kan gaarii kan nagaa saba Oromootu hin ta'in mul'ata horii isaanii kan ittiin lafa gurguratan kan ittiin aangoo argatan maleessaati mul'ata ittiin saba geggeessan hin qaban jarreen kuni tajaajiltuu amma tajaajiltuu Isaayyaas Afeworqii fi tajaajiltuu warra nafxanyaati kun beekamaadhuma mee kanuma wal qabatee Dr. amma naannoo Amaaraa keessa erguma jijjiiramni bara 2018 dhufe jedhamee naannoo Amaaraa keessa akka barbaadetti hiriira baanii nagaan galu akka barbaadetti Abiyyiin arrabsanii abbaa barbaadan arrabsanii otoo namni tokko hin tuqamin nagaadhaan galu poolisiin naannoo sanaa uummata isaaniitti dhukaasu Tigraay akkas ture lola dur naannoo Dabuubii keessa yoo fudhanne South Nationality yoo fudhanne rakkoo hin jiru akka barbaadetti uummanni waan barbaadu godha naannoo Affaar Somaalee iddoo kamiyyuu uummata isaaniitiif dhaabbatu yeroo uummata isaaniitiif dubbatan arga amma aktivistoonni Amaaraa yeroo uummata Amaaraatiif dubbatan warri mootummaa aangoo qaban uummata Amaaraatti afaan baasanii akka barbaadetti yeroo dubbatan argina kan keenya garuu maaliif uummata isaa ajjeesa maaliif naatu uummata ofii dhaban gaafa uummanni Oromoo ajjeefamu kan ajjeesaa jiru isaanuma sila maaf ajjeesu maaf hin dubban nama Phaaphaasiin tokko guyyaa 2 dura uummata Tigraayiif dubbate amma addunyaa guutuurratti afarfamaa jira miidiyaan addunyaa waraqaa fuudhee jarri OPDO jedhaman kun Oromoo irraan dhalanne moo naatu Oromoo maa dhaban gaafa Oromoon ajjeefamu gaafa Oromoon qalamu silaa isaan maqalaa jirase maaliif naatu sabaa dhaban maaf saba isaaniitiif dubbachuu dhaban
eenyu sodaata? Dhiifama naa godhi waan tokkoon jedha. Namni baay'ee yeroo jaallannu tokko ka'ee Itoophiyaawummaan suusiidha jedhee ture. Ani immoo maal inni sitti fakkaate garbummaan suusiidha. Garbummaan suusiidha. Garbummaa yoo bartee fi garbummaa sana keessaatii baatee maal akka dhufu hin beektu kanaafi ishee ho'ina ishee argatte sana keessatti ishee ma beektu sii wayya jechuudha. Ho'ina ishee argatte sana sii wayya. Namoonni akkasitti garbummaadhaan jiraatanii baay'eetu jira. Garuu yoo kana itti hin galuufi maaliifi inferiority is implicit. Wanti kuni gaarii gootee gara fuulduraatti mataa keetti gadaantummaan itti dhaga'amu kuni gadi fagoodha. Dhokatee jiraata. Dhokatee jiraata malee gadi ba'ee hin jiraatu. Amma yoo warri seenaa warra Ameerikaa kana dubbisanii waan tokko dubbachuun danda'ama. Yeroo warri gurraacha akka garbummaatti fidamanii garba ta'anii lola yeroo dheeraadhaaf deemetu jira. Garboonni mana keessaa hojjetanii house slaves kan jedhamanii abboolii isaaniif bitamuu kan jarreen warra isaan bitanii fi 100% commitmentii qabu. Warruma isaan bushu kan warra isaan bite kana caalaayyuu waa'ee maatii sanaa irra caalsisanii yaadu. Maali yoo gadi ta'anii jiraatanillee. Namoonni garbummaa kana keessaa ba'uudhaaf lola baay'ee kaasaniiru. Amma fakkeenyaaf Nat Turner kan jedhamu tokko ka'ee garbummaa keessaa saba isaa baasuu barbaade, loluu barbaade. Kan isa dhaabsise eenyu sitti fakkaate? Garbootuma warra kaan warra isaa jiraatutu fuudhee isa saaxile argite. Kanaafi jarreen kana keessa garbummaa gadi fagaatee of jibbuu gadi fagaateetu jira. Isaan garuu hin beekan kana. Baay'ee keenya keessayyuu kanumatu jira. Amma nu mataan keenya baay'een keenyayyuu gaarii goonee qulqulleessinee akka mirgi namummaa shakkii malee hunduma keenyaaf ta'ee gaarii goonee ittiin fayyadamnee jiraachaa hin jiru. Amma double standard baay'ee haasofte double standard warra kana akkasitti amma fakkeenyaaf yeroo OMN Finfinnee keessatti cufan waanuma isinitti waan fidan dhaban ni kan OMN jechaa jiru caalaa steeshinii isaanii kudha meeqarraati waan arrabsoo meeqa dhaga'aa turre kan waa'ee arrabsoo isaanii Oromoo irratti buusan. Garuu waan tokko namni isaan gaafate hin jiru. Double standard kana dhagaa argite hiriira ba'uun kun akkuma te jette akka isaanitti irreechaa keenya nu jala muranillee anaan baay'ee garaana nyaata wanti kun na aarsa baay'ee yeroo hundumaa na aarsa maaliif biyya keenya irratti lafa keenya irratti amma nu illee mataan keenya jechuu kooti jarreen kana irratti amma lakkaa'uu dhiisuu qabna. Jarreen kunii bilisa nun baasanii waan tokko nun godhanii kan isaan deemanii nu fixuudhaaf kan isaan deemanii nu ajjeesuudhaaf karaarraa nu maqsuudhaaf kanaafi nu mataan keenyayyuu garbooma keessaa ba'uu qabnaan jedhan. Kanaafi isaan irratti yaada keenya kaa'uu dhiifnee yaada keenya iddoo gara biraa ta'uu qaba. Jijjiiramuu qabna. Amma yoonaa duungalle taanaan jijjiiramuu guddaatu nu barbaachisa. Maaliif amma yoonaa cal jennee isaan ilaallaa isaan eennaa waa'ee isaanii haasofna. Viijinii maannaan jette silaa mul'atatu nu barbaachisa. Amma namoonni akka Joohar fa'a mul'ata guddaa qabu turan. Kanaaf namni baay'een isaan dhaggeeffatu gaarii godhanii lafa kaa'uu danda'u. Mul'ata lafa deemuu qabnu. Wanti nu ijaallannu waan Oromoon jaallatu maa inni waan Oromoon barbaadu maa inni hojii nu hojjechuu barbaadnu maa inni. Kanaaf ilaalchi keenya achi dhaquu qaba. Jarreen kanarraa iji keenya ka'uu qaba. Isaan nu ajjeesuudhumaaf nu fixuudhaaf ka'an. Hojiin isaanii hundumtuu kan inni agarsiisu nu fixuudhaaf. Warra nafxanyaa wajjin ta'anii lafarraa nu duguuguudhaaf. Kunooti nutti erganii loltoota isaanii. Kanaafi ani maalan jedha yes jarreen kunii waan baay'ee nu godhaniiru isaanirraa eeguu
dhiisuu qabna amma waan tokko na dhiba yeroo baay'ee maaltu sitti fakkaate bor ka'anii abiyyi akkas godhee hin jedhu maaliifiti sarpiraayizii taata silas godheera no kudhan si'a kudhan godheera ammas boris deebi'ee godha garuu nutu cal jedhee isa ilaalaa isa eegaa jirra jechuudha OPDO eeggachaa jirra amma wona taa'ee danda'a dhaggeeffatan namni baay'een jiruu dhabdan jechuudha jarreen kana dhaggeeffachuun isinii kan isin dhaggeeffachuu qabdanii nama ilaala qabu nama iddoo gaarii Oromoodhaaf isinitti agarsiisuu isinitti dubbachuu duwwaatu hin ta'in isiniif hojjechaa jiru amma eenyutu nu hojjechaa jira jennee nu wanta kana irratti gaarii nu goone murteessuu qabna OPDO'n nuuf hojjechaa hin jiru saba keenyaaf hojjechaa hin jiru isaan kan nu duguuguudhaaf garuu kan nu hojjechaa jiru eenyuudha kan nu hojjetu eenyuudha nummoo maal gochuu qabnaa inneetu kan yaaduu qabnu jedha mee waggoottan sadan darban kanarraa haasaa jiru haguma kanarraa tuffeeyira egaan waggoottan sadan darban kana keessaa kan ta'eewwan gurguddaa raawwataman keessaa tokko sochii ABO fi KFO danqaa uumuudha ture mee sochii ABO'n taasisaa ture akkasumas KFO'n gara keessumaa gara ba'a Oromiyaatti taasisaa ture hedduu uummata Oromoo miliyoona sochoosee ture sana nu yaadachiisatti danqaa isaarra qaqqabe fi haala amma paartileen siyaasaa gurguddoon ABO fi KFO'n keessa jiran kun maal fakkaata haalli uummanni Oromoo itti callisee gaggeessota KFO fi ABO mana hidhaatti dhiisee jiru kunillee maal fakkaata mee kan akkamiin ilaaltu sin baay'ee nama dhaba biti carraa laannaa fi irra deebilee carraa laannaa fi ammas hin laannaa fi isaan hunduma ishee fudhatanii amma waan nu harkaa waan tokko waan nu harkatti hafe hin jiru argite kana gaarii goonee hubachuu qabna lafti nuyi geenye kuni iddoo guddaadha karaa tokko barnoota kana hin jedhamne iddoo gara biraadhaa argachuu hin dandeenyeeti gaarii goonee arganne barnoota guddaa arganne atuun jaallate giddisiifannee barnoota guddaa arganne karaa kaan immoo ammayyuu darara guddaatu nurratti saba keenya irratti ta'aa jira argite lolli ABO fi waan ABO fi KFO'n hojjechaa turanii baay'ee waan nama boonsiisudha kanarratti sabni keenya kan hubachuu qabu saba Oromoo keessa nama baratee nama gaarii godhee yaaduu danda'u poolisii adda addaa uumuu kan danda'u kan hojjechuu danda'u kan nama mari'achuu beeku nama mari'achuu danda'u namoota baay'ee qabna sammuu isaanii irratti hundaa'anii tokkummaa isaanii irratti hojii isaanii irratti hundaa'anii structurii gaarii dhaabanii amma institution kan nu barbaachisu institutionidha ABO fi KFO'n gubbaadha jalqabee hamma godaatti gaarii godhanii structurii gaarii uumanii saba taasa'aa turan sabaajin hojjechaa turan kaayyoo keenya gaarii godhanii ibsaa turan okay haasaa Jawaar keessa yeroo baay'ee kan natti dhufu kaayyoo keenya irra yeroo deddeebi'ee haasa'u isatu mataatti na dhufan yeroo baay'ee kaayyoon keenya maayin abbaa biyyummaa okay ikoonoomii keenyatti 100% nuyi itti fayyadamnee isa kaan akka barbaannetti warra kaan wajjin hojjennee isaanillee akka nu wajjin fayyadaman gochuu maaliif sadaffaa namoota nu geggeessanii filachuu okay namoota beennu namoota ollaa keenya namoota wajjin guddan namoonni jaarsoliin beekanii namoonni jaarsolii guguddaan kan beekan namoota gaarii godhanii nu hojjechuu danda'an jedhamanii dimokiraasii karaa dimokiraasii filachuu caasaan keenya guddaan kan qopheeffachaa gara ba'a Oromiyaatti imalatan yaada kunoo ganama kaanee picturii sana ilaaluudhaan bakka hawwiin keenya yeroo isaan sadii ta'anii lama ta'anii olii gadi deeman kana Jawaarii fi namoota miliyoona meeqa yeroo
alaabaa Oromoo wajjin argitanii ani amma dhumaatti kan sammuu koo keessaa hin badu garaa koo keessaas hin badu. Actually imeejii kana qabadha. Maaliif humni keenya ammallee achi jira. Waan duune itti fakkaata garuu sabni keenya hin duune. Okay, so yeroo kana gaa isaan jiru guddaatti turan kan nu beeknu caala jechuudha. So structuring kun ammayyuu jira. Amma gara boodaatti waa'ee mootummaa ce'umsaa irratti illee haasa'uu dandeenya. Amma kunoo kafaa'oo fabaa'oo walitti dhufanii kana walitti fidaa jiru. Kanaafi diinni gadi kan beekamuu qabu amma jarreen waa'ee abaa'oof kafaa'oo haasofte jarreen kuni mataadhaan hojjetu. Maa inni si amananii haasaadhaan garaa qulqulluudhaan hojjechaa turan. Garuu warri hattuun immoo hataa turanii ajjeesaa turanii cufaa turanii karaa biiroo isaanii cufaa turanii namoota warra kaadhimatoota isaanii hundumaa hidhaa cufaa turanii karaa egaa hunduma isaa nutti cufanii jechuudha. Amma isaanii Oromoon karaa baay'ee lolaa ture jarreen kana jechuudha. Karaa nagaa mee walii wajjin hojjenna wooma waan halla laannillee wajjin hojjenna jedhanii hamma dhumaatti duukaa deemanii jechuudha jarreen kun. Kanaafi kanatu ta'e amma karaa hunduma isaa nutti cufanii akkuma beekamu kafaa'oonis abaa'oonis waan isaan mircaa jedhanii maa inni filannoo jedhan kana jookiidha filannoo jedhanii kaa'an kana akka irratti hin deemne hundumtu bareera. Kana irratti waan jechuu barbaadu maa inni isinitti fakkaate amma warri mootummaarra jiran kuni tiyaatirii isaanii taphachaa jiru, diraamaa taphachaa jiru. Ija keenya diraamaa isaanii irraa fuudhuu qabna. Tiyaatirii kan ofii keenya kan taphachiisuu qabnu kan taphachuu qabnu kan keenya irra ija keenya kaa'achuu qabna. Okay? Maaliifi namoonni nu tajaajilanii namoonni beekumsa muuxannoo gadi fagoo qabanii baay'ee hojjetanii jarreen kanaa wajjin hojjechuudhaaf waan isaan hin goone hin jiru. Waan baay'ee dhaban garuu kun hin taane jarreen kuniin wajjin hojjechuu hin barbaadanii seenaa isaanii irratti nama wajjin haasa'anii aangoo dabarsuun hin jiru. Jira hin jiru. Garuu seenaan Oromoo aadaan Oromoo kan inni hundaa'ee dimokiraasii irratti Oromoon durees dimokiraasii beekaa ammas dimokiraasii beekaa garaa qulqulluudhaan nama wajjin hojjechuu beeka. Garuu seenaa biyya sanaa keessa waan akkasii hin jiru. Kanaafi amma garaa kutadha. Bakka garaa kutachuu qabna kana dhiisuu qabna karaa keenya barbaaddachuu qabna jedha. Hedduu galatoomee Dr. Eebbasaa. Mee walumaa galatti waggoota sadan darban kan irraa amma gadi kaafnee haasofnee jirra. Qabsoon Oromoo yeroo ammaa sadarkaa maalirra jirra? Maalirra jirra amma? Akkuma isin jettan OPDOtti quba qabaa jirra. Namni baay'een OPDO irraa kan waa eegaa jirus jira. Kan immoo abdii irraa kutatee garagalaa jiru jira. Kan gidduutti rakkataa jiru jira. Gama biraatiin immoo qabsoon uummanni keenya itti jirutu jira. Akkuma waliigalaatti yeroo ammaa qabsoon uummata Oromoo sadarkaa maalirra jirra? Ajjeechan, hidhaan, dararri uummata keenya irratti waggoota sadan darban kana gaggeeffamaa ture qabsoo uummata Oromoo duubatti deebiseera, dadhabsiiseera jechuun danda'ama. Maalirra jirra amma Dooktar? Gaaffii baay'ee gaariidha kun beektaa. Yeroo Jawaar hidhame yeroo Jawaariif obbo Baqqalaan hidhamanii baay'een keenya maal yaadaa turre biyyatu gaggalagala yaadnee turre. Biyyatu gaggalagala amma jarreen kuni bakka qeerroon hin kaati jennee turre. Kaateetti akka ta'utti garuu wanta hin hojjennetu jira wanta hin taanetu jira. Achii booda waan baay'eetu ta'e jechuun egaa Hacaaluun ajjeefamuusaa waan baay'ee jijjiire. Garuu jijjiiramni suni jijjiiramni barbaannu dandeenyu kana gaarii godhee nuuf fiduu hin dandeenye jechuudha. Ka'umsi ture jechuudha miiraan ka'eera namni. Amma dheengadda
hayyu duree irratti waan akka maal akka isaan godhan addunyaatu beeka. Waan akkas akkasii yeroo ilaaltu kun akkuma siin jedhee karaa tokko namoota tokko yeroo surface gubbaa ishee ilaaltu garaa si kutachiisa. Maal ta'e Oromoon maal ta'e atuu akkas reebamaa jirru akkas dhumaa jirru akkas aangoon nurraa fudhatamaa jiru akkas rakkachaa jirru Oromoon maaliif cal'ise? Baay'eensaa Oromoon maaliif cal'iseedha? Nuti mataan keenya iyyuu kana yeroo baay'ee hin gaafanna beekta. Garuu kan namni beekuu qabu maayin yoo dhuguma akka karaa saayinsii gaa yoo ilaallee fi karaa saayinsii faaktii karaa deemaa jiru yoo ilaallee fi lolli Oromoo jabaachaa guddachaa jira moo du'aa jira kana keessa jabaachaa jira. Lolli Oromoo sabni Oromoo kana keessa atuma karaa adda addaa gadi qabamee jiru ugguramee ukkaamamee jiru illee sabni Oromoo jabaachaa duwwaa jira ol ka'aa jira. Yeroonni gadheen kun waan carraa gaarii nuu fide carraan nuu fide immoo maa inni calalamuu. Egaa yeroo calalamuu jennu kontiiniyem wanta jedhamutu jira. Namoonni Oromoo ta'anii Oromoon jaallanne jiru karaa addanaa namoonni baay'ee Oromoo duwwaa kan jedhan immoo jiru karaa addanaa. Baay'een keenya immoo kana gidduu jirra argite. Amma lolli nurratti ka'e maal fide akka ati calalamtee iddoo tokko fudhattu si godhe nu godheera jechuudha. Amma lola nu hin beekne guddaatu nu hin beeknu karaa adda addaa deemaa jira. Saba keenya gaarii godhee kaase. Amma warra Finfinnee keessaatu hin loluu maal hojjechaa jiru jedhu namoonni baay'een. Gaaffii gaarii ta'uu danda'a. Garuu achuma keessa taa'anii immoo kan waan baay'ee hojjechaa jiran jiru namoonni baay'een kan karaa sammuu karaa horii karaa adda addaa hojiirra jiran namoonni sabni keenya baay'een ka'eeraa isiniin jechuu hoon jedhe. Hin reebamne maleessaati hin duune ka'aa jirra. Amma fuuldurri keenya waanuma gaarii ta'aa jira jedheen yaadan. Garuu kana jennee immoo rafuu hin qabnu. Maaliif namoonni baay'een amma warra kaan ilaalaniitu abadan Oromoon deebi'ee lafa duriitti hin deebi'u. Garuu maal hojjechaa jirta yoo itti gaafattee fi waan deebisan hin qaban. Kanaafi amma maal hojjechaa jirtaa gaaffiin sammuun kee eessa jira? Lapheen kee eessa jira? Saba kanaaf eeyyee maal hojjechaa jirta? Warra kaan ilaaluu duwwaatu hin ta'in ati maal hojjechaa jirtaadha. Amma namoonni baay'een waan gaarii waan baay'ee hojjechaa jiru. Kanaafi eessan jira jedhee of gaafadhu malee warra kaan hin ilaalini. Kanaafi iddoo kee qabadhatis calalamiiti. Maaliif amma gaarii goone barreerra eenyu wajjin akka jiru. Yookaan as jirta yookaan as jirta malee giddu galeessi hin jiru amma. So akkasitti hubadhan. Karaa praaktikaali yoo ta'e waan baay'eedhaani sabni keenya hubamaa jira mayi. Karaa baay'ee hubanneera. Garuu suutuma jennee ka'aa jirra. Jabaachaa jirra. Garuu amma humna keenya walitti finnee kanuma caalsifnee hojii kan keenya amma tiyaatirii isaanii dhiifnee hojii keenya hojjetachuu irratti 100% fookasii gochuu qabnan jedha. Mee waan tokko ta'uu biraan darbin kaasuu barbaada. Gidduu kana shaneen shororkeessadha waan jedhu manni maree bakka bu'oota uummataa paarlamaan jedhamu paarlamaan kunis yeroo isaa kan darbeedha muummicha ministeerati. Dhugaadhumaan shororkeessan eenyudha yeroo ammaa kana? Shororkeessaa jiruu isaatu agarsiisa. Shororkeessaa warra jiraatu warra jireenya keessa jirutu argaa addunyaatu arga. Addunyaan amma shororkeessaan eenyu akka ta'e gaarii godhee Amnesty Internationaliidhaan gaarii godhee barreesseera. Atuu isaan riippoortii hin dhiyeessin isaan gubbaadhaa ilaalu waan hojjetamaa jiru saatalaayitiidhaan. Amma ergi xinnoo masheenis
balbala saaqanii moo agarsiisuu jalqabanii booda kan saba shororkeessaa jiru eenyu akka ta'e barameera. Kana irratti kan hubachuu qabnu tokko jira. Shanee argite yeroo isaan dhaggeeffannu maqaa isaan nu waamaniin owwaannaaf. Maqaa isaan si waamaniin amma isaanii eenyu akka taate sitti himaa jiru. Ati eenyu akka taate maqaan keenyu akka ta'e sitti himaa jiru. Garuu namni yoo dhageesseetta ta'e maal jedhee shanee kan jedhamu hin beeknu. Shanee miti isheen jedhamtu kana arrabsamuun isheeyyuu nutti hin tolu gaarii miti maaliif shaneen wanta kabajamaadha. Isaan garuu akkasiin waan akka xinneessaatti waan akka xuriitti godhanii kan isaan kaa'an. So shororkeessaan eenyu akka ta'e sabaaf immoo eenyu akka lolaa jiru sabumatu beeka. Addunyaatu beeka immoo kana caalaa immoo argite dhugaa kee namni sirraa fudhachuu danda'u hin jiru. Garuu dhugaa kee haasa'adha. Amma dhugaa kee immoo addunyaanis argaa jira. Kanaaf shororkeessaanii warra mootummaarra jiranii fi warra nafxanyaa si'anaati. Period. Amma warra Eertiraa loltoota Eertiraa warra milishaa warra Amaaraa dhufanii iddoo adda addaatii dhufanii jechuun warra nafxanyaa liyyuu haayilee isaanii kana warra riphee loltuu Itoophiyaa kan jedhaman immoo amma waliin sheeyuu waliin beekamtu isaani kan saba shororkeessaa jiru isaani kan saba gudeedaa jiru gudeeduudhaanis kan barame isaani kan nyaata muranii maasii lafa qotiisa gubanii nyaata namaa gubanii isa kaan gurratanii isa kaan gubanii mana namaa gubanii qe'ee namaa lafa namni jiraatu gubanii amma walloo keessatti akka isaan godhan kunoo biyya lafaatu suutu madhee guyyaa guyyaadhaan waan isaan godhan saaxilamaa jiru. Kanaaf shororkeessaanii isaan. Hayyee hedduu galatooma Dr. Basaa meegaa marii keenya gara goolabuutti na adeemu. Haala amma uummanni Oromoo keessa jiru keessatti maaltu furmaata Dr. Fayyaa ta'e. Waan baay'ee haasofneerra garuu inni tokkoffaanii hundumti keenya teenyee hubachuu qabna. Warri dhuguma saba keenyaaf dhaabanneerra bilisoomneerra jennullee dhuguma bilisoomneerra. Namni bilisome namni waa'ee bilisummaa yaadu namni namni waa'ee bilisummaa yaadu maal hojjeta yaada duwwaa miti maal hojjeta argitanii yaada duwwaa nun barbaachisu amma kan nu barbaachisu organization dhaabbilee adda addaatti seenuu qofaa keessan taatanii jiraachuun hin danda'amu. Dhaabbilee nu barbaachisa, instituushinii nu barbaachisa. Kanaaf dura hubannaa nu barbaachisa. Hubannaa keenya kana fudhannee immoo ijaarsa jala galuu nu barbaachisa. Ijaaramuu nu barbaachisa. Ijaaramuu nu barbaachisa. Ijaarsa keessa hin jirru taanaan qofaa dhaabanna jechuudha. Yoo walitti dhufneeti waa tokko hojjechuu dandeenya walii wajjin. Yoo dhaabbata adda addaa nuyi sabi keenya baay'ee bal'aadha namoonni tokko Oromoon tokko ta'uu dadhabee yeroo naan jedhanii gaafatanii mee Oromoon saba miliyoonii 40 ol. Awurooppaa keessa Oromoon biyya 5 walitti qabee ta'a. Namni akkas bal'atu tokko ta'uu hin danda'u. Yaadi keenya adda adda garuu kaayyoo adda addaa biyyartuu irratti walii galuu dandeenya. Kanaaf dhaabbata adda addaa illee nu barbaachisa ta'a. Dhaabbata adda addaa nu barbaachisu mala ta'a. Garuu wanta amma deemaa jiru kuni hunduma keenya iddoo tokkotti nu calaleera. Ergi calalamneeti dhaabbata keessa seenuu qabna. Dhaabbata seenuu hin qabnu taanaan dhaabbata jalqabaa tokko isin gaafanna dhufnee seenna nullee baay'ee barbaachisaadha kun. Achii booda immoo amma kan saba keenyaa fi
kan lolaa jiru eenyu? Kan saba keenyaaf dhaabbachaa jiru umurii isaa kenne, qabeenya isaa kenne, jireenya isaa kenne kan saba keenyaaf dhaabbachaa jiru kan lolaa jiru eenyudha? Isaan wajjin dhaabachuu qabna. Kan nu lolaa jiru wajjin dhaabachuu qabna jechuudha. Amma yeroon kun itti yeroo itti qoosan miti. Yeroon kun yeroo itti waa hojjetanidha. Kanaaf akkasitti wal gargaaruu qabna jechuudha. Waa'ee tokkummaa ce'umsaa kana irratti hojjechuu qabna. Mootummaa ce'umsaa Oromiyaa irratti hojjechuu qabna. Amma biyya keessa waan baay'eetu gaariitu deddeemaa jira. Asiis waan gaariitu deemaa jira. Hundumti keenya karaa dandeenyu, karaa yaada keenyaa taanaan, karaa maallaqaa taanaan, karaa wal gargaaruu taanaan, karaa yaada dhiyeessuu, yaada walii jijjiiruu taanaan hojjechuu qabna. Walitti dhufuu qabna, waliin dhaabbachuu qabna. Amma yeroon itti wal guddisanii wal qeeqan miti. Yeroon kuni yeroo itti waliin dhaabatanidha. Yeroo kuni yeroo dhaabatanii immoo lolanidha. Lola guddaatu ta'aa jira biyya keenya keessatti, addunyaa irratti. Iddottiin kun akka nu jalaan banne waan gara biraanitti isinii dabala dhumatti. La argitanii yeroo baay'ee sabni keenya Ameerikaan maaluu warri Awurooppaa kun maaliif nu dhaga'anii, namni si dhaga'u hin jiru. Yoo ati of hin kabajju ta'ee fi namni tokko illee si hin kabaju. Kabaja keenya attamitti arganna? Lafa keenya irratti kabaja attamitti arganna? Biyya keenya keessatti kabaja attamitti arganna? Ani nama kabajamee eessattamii attamittan ta'uu danda'a ettee yaaduu qabdaa, isarratti hojjechuu qabda dura. Biyya kee irratti kabajamtu taanaan, kabaja kee hin dhaabattu taanaan, ati of hin kabajju taanaan, biyya kee irratti, lafa kee irratti, maatii kee keessatti of hin kabajju taanaan addunyaan si kabajuu hin danda'u. Isaanii nama of kabaje duwwaa wajjin hojjetu. Maal gochuu qabu kana gochuu? Kana gochuudhaafi warra nuu lolaa jiru wajjin dhaabbachuu qabna. Mirga keenya eeggachiifachuu qabna. Period. Mirga kee dabarsitee namaaf hin laatin. Ofiifis lolachuu qabna. Rabbi akkasitti kabajee na uume yoo jettee fi namni si salphisuu dhufuu hin danda'u hin qabu. Salphinaaf hin dhaabbatin, salphinaaf hin taa'in. Yoo walitti dhufte immoo aangoon kee itti dabalee guddata. Kanaafi walijjin ta'ii nama si jillolu, nama si lolu wajjin dhaabbadhu, mirga kee eeggachiifadhu. Yoo ati mirga kee hin eeggachiifanne Awurooppaan dhufee waan tokko waan sii godhu qabu, Ameerikaan dhufee waan tokko sii godhu isa caalaayyuu hin barbaannu akka Ameerikaan dhufee nu gargaaru nuun of gargaaruu qabna. Warra mana hidhaa keessa jirullee akkasitti kan nu baasuu dandeenyu. Yoo of kabajneeti obboloota keenya, hawwoota keenya, hayyuu akkas gurguddaa kanallee fayyifachuu dandeenya jechuudha. Galatoom. Hayyee Dooktaree hedduu galatoomi. Haasan keessa nama kaastan hedduu onnee kiyya keessa seenee jira. Yeroo baay'ee Dooktar Profeesar Mararaan faranjiin fi rabbi yoo abbaan of gargaare, yoo abbaan jabaate nama faana dhaabbatu waan jedhu na yaadachiiftanii hedduu ergaa bareedaadha. Meegaa walumaa galatti sagantaa keenya goolabnee irraa daqiiqaa tokko lama keessatti ergaa akka dhaamsas haa ta'u, ergaas haa ta'u uummata Oromoo kan biyya keessa jiruuf, kan biyya alaa jiruuf, walumaa galatti hawaasa Oromoo bal'aadhaaf dhaamsi yookaan ergaan dabarsitan yoo jiraate gamanuma carraa keenya isinii kennee, carraa kana isinii kennee sagantaa keenya goolamna. Galatoom. Baay'een si galateeffadha carraa kanaafi. Saba keenyaaf kanan jechuu barbaadu ergaan hiikaan rakkina keenya nu keessa jira. Nuyi kabajamnee dhalanne of kabajuu qabna. Of kabajuu qabna. Wal kabajuu qabna. Kun baay'ee barbaachisaadha. Warri ala jirru yoo hundumaa waa'ee keessan baay'ee yaadna hin yaaddofna. Garuu murtoo kan godhu immoo isinii walijjin dhaabbanna, isin jaallanna. Yaa saba Oromoo walijjin dhaabadhu, wal hammadhu, walitti kottu. Jarreen
hojii isaanii inni guddaan gargar si qooduudha karaa adda addaa karaa amantii gargar si qooduudha lafatti dhuftetti lafatti dhalatteeni gargar si qooduudha gargar hin qoodamin amma nuyi hojii an ofii keenya hojjechuu qabna kanaaf isarratti walii wajjin hojjechuu qabna wal jaalachuu qabna walii wajjin dhaabbachuu qabna mo'umsi keenya dhufaa jirti ifi dhufaa jirti achiin nu haa ga'u. Hayya hedduu galatoomi Dr. Eebbasaa Bal'inaa maqaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitiin guddifnee si galateeffannaa yeroo keetiif akkasumas haala yeroo irratti marii nu waliin gooteef hedduu galatoomi ulfaadhu. Isinillee galatooma fayyaa ta'a. Hayya hedduu ulfaadhu. Hayya nagaa kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Dr. Eebbasaa Bal'inaa jiraataa kan magaala Siyaatilee egaa stuudiyoo keenya Siyaatilitti haala yeroo irratti marii goonee jirra asirratti marii goonee turre asirratti goolabnee jirra yeroo biraa immoo keessumaa biraa qabannee qophii keenya faana haqaatiif isinii dhiyeessina har'aaf sagantaa keenya asirratti goolabna Antasfaayee Aminatee akkasumas ogeessi teeknikaa Mahadii Juneedii Alii waliin ta'uudhaan isin biraan gahaa turre yeroo biraa sagantaa biraatti walitti deebina bakka jirtanitti fayyaa qabaadha.